Inni gobbaa Rabbii wal gahe jechuun mana hidhaa jira jechuudha. Akkana jechuun ammoo namatu shira irratti xaxe. Namni shira irratti xaxes asuma magaalaa Roobee Roozaa Tiktookaraati. Keessaan naa barreessitee guyyaa dheengaddaa osoo inni hin hidhamin dura Sheeni Goobbaa Dr. Abiyyiin waa jedhee kinoo ammoo mana hidhaa gala laali naan jette, akka waan inni dheengadda jedhee fakkeessite viidiyoo irraa murtee. Ani ammoo waytuma san viidiyoo dhiifamaa gaafadhe ufumaa kiyyaa. Edaa inni Dr. Asliidhaan ji'a torbeessoo har'aa situ ammoo magaalaa bulchaa, situ ispaaltii kana galchee, Dr. Abiyyitu galchee bar waan jedhu haasa'e. Inni daggaa fi Dr. Abiyyiitii. Aslii ammoo tiniin arrabsaa ture. Viidiyoo irraa murtee bakka Dr. Abiyyii jedhu san bichaa walii galchitee asirraa oofte Roozaan. Gurbaan bahuus hin dhiisu ammoo Roozaan. Namni gandi wal keessa jira wannan siin jedhu, dubbiin tun dubbii gosaa ta'aa jirti. In argitan maal jedha namni yoo walitti hin duulin. Anumaan beeku. Yoo namni walitti hin duulin. Sheeyni Goobbaa dharaan hidhame. Keessaanillee qaama nageenyaatti haasa'ee jiraan. Halkan sa'a 5tti dallaa cabsanii fuudhan. Dallaa namaa cabsuunillee yakka. Nuti akka nama tokkootitti Dr. Abiyyi ni daggafa. Garuu ammoo hedduun ammoo tiniin gochi garii yoo arginu nu jibbisiisaa jira. Ammoo mootummama kana namni gariin, gochi gariin, qaamuma seeraa ta'e, qaamni seeraa haqaan hordofu jira. Kan waliin jiraan magaalama Roobee kana keessa naman akkaan jaalan, ka haqa dalagu, ka haqaan deemu. Oddoo namaa cabsuu jechuun du'a. Sheeni Goobbaa boqatee jira wannan jedheef, Rabbii wal ga'ee jira wannan jedheef, du'a gibbii namaa cabsanii namatti seenu jecha. Bagaan hin jiraatin gibbii san. Bagaan hin jiraatin. Wallaahi wabillaahi watallaahi, bakka an jirutti gibbii cabsanii seera malee imanatti hin seenne, an hin du'a malee. Sheeka Goobbaa cabaqa afaaniiti, daggaa fi Dr. Abiyyi Aslii arrabsee viidiyoo isaallee gadhiisee jira. Gannoo dhiisaa. Sheeka Goobbaadha. Boqate Rabbii walgahii wanni jedheef dharaan hidhame. Dharaan hidhamee namni du'e ammootinii wayi galaa. Namni waan isaa dubbatu hin jiru. Anillee achi hin dhayne. Garuu dubbiin tun dubbii gosaa ta'uuf deemti. Dubbii biyyaa ta'uuf deemti. Roozaa Tiktookara hintala santu akkana godhe. Beenee callisaa jirra. Callisaa ammoo hin jirru. Namni ammoo tiniin gosaan akka walitti hin deemne, biyyaan wal akka walitti hin deemne. Seerri halkaniin sa'a 5n gibbii namaa cabsu maal jechuudha? Gibbii namaa cabsuun maayin? Ganama tokko biyya keenya ni jaalanna nu. Seera illee hin kabajna. Nama warra seeraa waliin hojjetaa jiru, biyya teenya eeggataa jira. Waa hedduu dalagaa jira akka mataa kiyyaatti an. Garuu dallaa kiyya cabsuu maaltu isin hayyame? Halkan sa'a 5tti.